Warahmatullah, akkam nagaa jirtanii? Yeroo Suudii ture san viidiyoo tana dhaggeeffadhaame. Abbaa kee yookaan obboleessa kee bilbiltee siin jaaladhaa qofa jetta. Sa'a kana abbaan koon isaan boysa koon dabbata qaba. Okay. Nagaa yallaa yoo abshir gartee. Himachuu fayyadu. Maal siin jaaladha? Akka inni bifa waan nama biisee qaban jira. Akkuma viidiyoo tana dhageessan, obboleessa kee akkasuma abbaa kee bilbiltee, haadha kee bilbiltee siin jaaladha jechuu ture. Challengeiin gaafa san turte. Challengeiin keenya guyyaa har'aa as magaalaa Baatee, eega biyya gala kanarraa magaalaa Baatee kanatti mee ilaalla akkam akka ta'e. Abbaa kee, obboleessa kee, haadha kee itti bilbiltee maal jettaani? Sin jaaladha. Namoota inni sin jaaladha yeroo jedhee sanitti deebisee obboleessi yookaan abbaa sun anis sin jaaladha yoo jedheen, birri 200 badhaasa qabaa jecha. Yoommoo haasaa biraa yookaan maal taate, maal jette yoo jedhe, sun waan kan jiru jecha. Kottaa, challenge walumaan laalla. Ba achi asicha dhaabimma. Okay. Kottu, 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 kottu. Ahleen wasahlan. Salaam. Akkan jiru. Koko arwa. Kottu. Koko, koko. Dhage, dhage, dhage. Asii fidii koo malee Muhammad. Sunis hojjechuu hundumaati. Laarma armaan akkana dhaabbata. Akka mul'annu jecha. Amma challenge sii kenna. Challenge sana yoo hojjettu beenzima qabda. Badhaasa qaba? Ee, beenzima qabda kalaas. Ayyaama. Waa biraa miti. Yaa birri 200 ishinii beenzimatti sii binna ree sii yoo feete sii sii kenna. Akkam seete? Abbaa kee yookaan haadha keetiif bilbiltee sin jaaladha jettaani, deebiin isaanii sin jaaladha yoo ta'u, ani nuyi si jaaladha yoo ta'u, san booda badhaasa kee fudhattaa jecha, qarshii 200. Okay. Kana kootti bilbila, abbaan koo qonna qotu jira. Okay. Akkuma abbaan feeti isa lamaan keessa. Loud godhiitti as. Ittiin turuun sin jaaladha jettaan baasuma hailiin hin turin. Nyaata. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salam. Nagaa. Sin jaaladha. Eh, ani sin jaaladha. Ayya. Maasha Allah. Isa kanarra nyaatameerra. Awwa, nyaatameerra gaate. Hayi, Sultan. Akkam? Nagaa. Amma challenge haadha kee yookaan abbaan kee jiran inni haasa'u jira amma, yookaan koome haasa'u jira waan ta'eef. Haasa'u. Haya. Haadha kee yookaan abbaa kee bilbiltee sin jaaladha jettaanii, deebiin isaanii sin jaaladha yoo ta'u, badhaasa birrii 200 qaba. Deebiin isaanii. Bilbila maamuu qaban gaasaa. Bilbila qaban isaan. Hayi, obboleeyyee yoo jiraatanii rakkoon qabu. Obboleeyyan hayaa mee nama karaa Seydii takka jira. Hayi. Ah, Seydii. Nagaa. Loud godhame. Maaluma? Gaarii gaariidha. Eessa taateeti? Eessa taateeti? Suuqarta? Suuq jirtaa? Elaa? Bilbila gaafii wayii takkatu irra dhufeeti. Dhageessee? Ati bar inni deebisee deebisuu dhabe sin jaalatu maal ta'an hedduus jaaladha yookaan sin jaaladha jedhee. Akkanaan jedhu dhageessee isa siin jedhe naa deebisiiti, sin jaalladhaa, ati na jaallatta moo sin jaalladhu jedhamu deebii si biraa eeguudha. Oh my God! Ilaa, sin jaalladha, na jaalatta moo sin jaallattudha, deebii si biraa isa dhufu, sin jaalladhu, sin jaalladha. Eegi, waraabni siin. Haasaa wallaalee. Ayya rakkoo. Haasaa. Hayyee. Wallaalee haasaa. Waan galleef beektan amma nama addanaa garuu ofii gatiidha yaa'u. Kanaafuu deebiin hin taane. Deebiin. Kana keessatti dhugaa waraabuuf iddoo hedduu ulfaata. Maali jennaan namni sodaata qaba. Okay, akkam isin agamammi? Ammaar siiti chaalenjiin keenya. Yoo argamanii haadha kee yookaan abbaa kee, yoo isaan dhaban obboleeyyan kee itti bilbiltee sin jaaladhaa jettan. Kanan jettu yoo deebiin isaanii sin jaaladhaa ta'u, yoo chaalenjii har'aa keessatti birrii 200 badhaasa qabdaa jecha. Deebiin isaanii sin jaaladhaa yoo ta'u, eenyu bilbilte dura gaa filannoo kee? እኔ በጣም ወድያለሁኝ። አይ Jedhii akkuma feetu. Hello. Hello, ሰላም አለይኩም። Waalaikum salaam. ነጋ። Bishaan fayyuma. አማኔ። Jedhan asaa alhamdulillah. Akkam. ነጋ። Nagaa si baatee beektaa? ee males haylumaan si jaaladhan beeytami naja ati hoo? Ana. Ee, ati akkam? Mee ani haylumaan si jaaladha. Hayyoo obbo. Haa. Karra malee. Ati hoo jedhe? Anuma amma si jaadoo see beeksee sana kama beeksee isaa boyida. Himmi. Yoo. Haylumaan na jaalatta yaa? Hayyoo. Ayya, beektami amma si jaaladha beekte. Hayyee gaa deebichi wanni sila gaafichi kan ta'uu qabu ture sin jaaladhaa hammootteen ishiin deebistee sin jaaladhaa yoo sin jette ture. Amma garuu ishiin ati hoo jettee gaafatteetti deebii san irra si deebiste waan ta'eef, yaa'u ta'eeraa hin taane, ani akka kiyyatti gaa birrii 100 walakkaa sanitti murree jecha. Maal jennaan, inni akka deebistu waan ishii godheef gama takka 100n qabna. Isin warri komentii yoo maal jettan? Okay, 100 maal jennaan walakkaa taa'e wallabne.